Yooyyaa akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo kun Arraata Biyyoolessa Oromiyaati. Arraata Biyyoolessa Oromiyaa irraa haala yeroo ilaalchisuun ajajaa olaanaa ABO Jaal Marroo Dirribaa Lammeessaa toora irratti affeerree qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Isaan waliin turtii goonaa qopheessee isiniif dhiyeessuun ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin ani Daandii Elemooti. Maree keenyaaf akka tolutti dhimma haaluma yeroo impaayeritti haala qabsoon Oromoo keessumaa ABOdhaan dirree fi haalota garaagaraa keessa jiru lola deemaa jiruu fi akka impaayeritti lola tasa deemuuf irratti hojjetamaa jiru haala tuttuqaa daangaa Oromiyaa gama Sumaalee fi dhimmoota adda addaa keessaa haala mormii amma gara Mooyaaleetti mudatee jiru wal qabate akka dhaabaattis akka waliigalaatti uummata Oromoottis qabsoo Oromoottis wanti deemaa jiru maalidha ka jedhu irratti haala jiruu uummata Oromootiif ejjennoo dhaabaa ifa gochuuf toora irratti argamanii jiru. Haala yeroo rakkisaa keessaa aarsaa godhanii dhiyaatanii jiru. Egaa isaan waliin turtii goona aga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa isin jennarra deebiidhaani. Jaal Marroo ajajaa olaanaa ABO yeroo haala rakkisaa keessaa qusattanii dhiyaattanii dhimma uummata Oromoo irratti yaada jiru laachuudhaaf argamuu keessanii maqaa dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyaan guddoo galatoomaa isiniin jenna. Ayyee Jaal Daandii atis egaa haaluma rakkisaa kana keessa teessee yeroo fudhattee haala yeroo kanaa keessa waa akkan jedhu na affeeruu kee fi fayyaa ta'insiin jedha. Ayyee galatoomaa egaa kallattumaan waltajjii isiniif hin kennaa itti fufaa. Ayyee fayyaa ta'i jaala kiyyaa egaa taatee fi haala har'aa biyyittiin addatti ammoo Oromiyaan keessa jiru osoo hin ilaaliin taatee kanaa fi galtee kan ta'e waan kaleessaa ilaaluutu dirqama ta'a. Waan kaleessaa yeroo siin jedhu warraaqsa qabsoo bilisummaa Oromoo qeerroo fi qarree akkasumas Oromoo deemsa jiruuf jireenyaa kamuu keessaa irratti hirmaataa ture akkasumas sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa turanii gaaffii mirgaa eenyummaa gaaffii dinagdee gaaffii waan baay'ee biyyittii keessatti deebii dhabe gangalataas dhufee qaban irraati warraaqsa dho'ee turre warraaqsa sana gaa hatuutiin gara aangootti warri dhufe jalqabbee bara 2018 mootummaan TPLF guutummaatti aangoo isaa fi PDOta adda addaa of jalatti tursee ture akkasiin biyyittii bulchaa ture gadhiisuu sanarraati OPDO fi PDOonni biraa wal ta'anii warraaqsa sana hatuu yookaan butuuni ofitti fudhachuurraa gaafa Abiy Ahmad aangootti dhufu taatee ta'e ilaaluun dirqama ta'a waan har'a keessa jirruu fi biyyi keessa jirtu himuuf yookaan dubbachuuf jechuudha. Taatee akkamiitu ta'ee akkaataa itti warri kun yaadaa tureef dubbataa ture waan har'a adeemaa jiruu fi ka'umsa ta'a waan ta'eef hin kana kaasa. Kunis maali Abiyyi gaafa aangootti dhufe guutummaa guutuutti osoo hin qaana'iin afaanuma baasee waan inni dubbachaa ture waan hedduutu ture. Sana keessaa tokko biyyi Tigraay fi namoonni siyaasaa Tigraay ilmaan Tigree erga barcuma aangoo siyaasaa Itoophiyaa qabatanii dargii kuffisanii jechuu yeroo dheeraa fi aangoo akka turan kan isaan taasise tokko naannoo isaanii Tigraay keessatti wanti isaan mormu hin turre mormituu waan jedhamu hundumaa balleessanii Tigraayin dudduubbee godhatanii tasgabbaa'anii Itoophiyaa kan akka barbaadanitti yeroo waggaa gara 25 ta'uu sanaaf bitanii yookaan immoo bulchanii ka jedhu wayii tokko dubbataa ture jechuudha. Kun maal jechuu maalirraa ka'es kana jedha namni kun waan inni yaadaa turee fi bakka adda addaattis dubbataa ture namoota isa waliin hojjechaa turaniirraas yeroo adda addaatti kan dhageenyu Oromiyaa keessatti namni anaan mormu karaa kamiyyuu haa ta'u jiraachuu hin qabu. waan jedhu ture kan inni dubbate jechuudha. Kan immoo akkamittiin gochaa ture? Akkuma aangootti dhufeen gaaffii Oromoo fi Oromiyaa akkasumas sabab sablammoota biyyittii keessa jiranii deebisuu osoo hin taane, gaaffii sana bakkuma sanatti tursuu, gaaffii bakka sanatti ture ammoo sababoota adda addaatiin namoonni gaaffii sana gaafatanii, egaa karaa nagaa ka danda'u karaa nagaa, karaa nagaa kan hin baasu immoo karaa afaan qawweetiin gaafachuutu ture waan ta'eef, warra karaa afaan qawwee gaaffii warri kun ukkaamsee dibee bira darbe sana gaafatanii, warra karaa nagaa adeemutti as maxxansanii, rakkoon sun akkaataa kanaan biyyittii keessatti sababa ittiin nama balleessanii, dhaaba balleessanii, biyya balleessan akka ta'utti tolfame jechuudha. Fakkeenya tokko siin kaasa. 2018 Addi Bilisummaa Oromoo Asmaraa irraa gara biyyaatti gaafa galee, gaaffii sabaa osoo hin deebisiin, gaaffii biyyaa osoo hin deebisiin, rakkoo bubbulee fi dhibdee kulkulee osoo hin furiin akkanumatti gara biyyaatti akka galamu ture ka affeerame. Biyyi kan keessanii, nuti ijoollee keessanii, qabsoo sintu gaggeesse, sintu nu barsiise, kanaaf kottaa biyya fudhaa waan jedhu wayii fakkaatuuni afaan damma godhatanii. Addi Bilisummaa Oromoo sigaa principle irra dhaabbatee akkamittiin gara biyyaatti deebi'a, qabsoon waggaa 50f gaggeesse akkamittiin hin goolabatti godhaa ka jedhu gaa osoo bakka ittiin kenniini, waan irri keessi isaa warqee fakkaatuu fi dammaan dibame kanatti seenuu tokkotu ture. Garuu yeroo sanatti maaltu ture? Abiyyi intentionally waan inni godhe, ijoollee yookaan Waraana Bilisummaa Oromoo jaallan keenya warra Asmaraarraa gara biyyaatti galan ardaayitaa turan waan inni gochaa ture ni beekta. Nutis Addi Bilisummaa Oromoo gaaffiin Oromoo inni kaleessa hundeerraa gaafate akkaataa kamiin deebi'ee, maaltu argame, maaltu immoo nu hanqata, waan arganne kanaa haga nu hanqatutti barbaaddachuuf ammoo karaa nagaa deemuun ni danda'ama yookaan jedhu dhaaba keenya irraas ibsa gaafataa turre. Kana Abiyyi akkaataa misuse godhetu jira. Warra karaa nagaa galee akka Waraanni Bilisummaa Oromoo gaaffii karaa nagaa sana fudhatee adeemuu hin dandeenyetti waan inni goggochaa ture tokko, waraana Adda Bilisummaa Oromoo hoogganni isaa Asmaraarraa fuudhee galee ardaayitaatti waan gochaa ture har'a deebi'ee odeessuu nan gaafatu. Jaallan asiillee immoo gara biyyaatti akka galan taasifame. Fakkeenyaaf jaala keenya yeroo sana ture Diina Raasfaa ajjeesuu, warra sana summii nyaachisuu, akka hin gaafatamne dhaabichi akka dhaqee hin dubbisne gochuu tokko tokko, akka gaaffii sabaa deebisuu qofaayyuu fedhii dhabuu osoo hin taane, isuma waraanni kun nuyyuu yooma waan fedhe ta'e iyyuu dhaabni keenyi waan itti amanee gala jala hiriirree galla jennee yaadaa turreyyuu akka sanan fudhanne illee waan nama taasisuu danda'u mallattoo akkasiitti agarsiisaa ture jechuudha. Sana maaliif godhe? Waraanni Bilisummaa Oromoo akka diidatti hafuu barbaaduu irraati sun ta'ee jechuudha. Of course, Waraanni Bilisummaa Oromoo akka diidatti hafu barbaaduu Abiyyi irraa qofaaf miti kan diidatti hafee. Gaaffiin sabaa irra dibamee darbee akka hin deebine, wanni kaleessa manaa baanee fi akka galma hin geenye beekuu fi hafne, inni sana immoo itti dhimma bahuu keessatti shoora taphate ni qaba jechuudha. Haalli kunis egaa biyyittii keessatti akka mootummaan kun akka barbaadetti Waraana Bilisummaa Oromoo of jalatti to'atee, garuu immoo sababa ittiin waan barbaade dalagu akka hin taane, Waraanni Bilisummaa Oromoo taatee yeroo sanaa ilaalee daddaffiin dirree irratti hooggana tolfachuu, dandeettii fi irree silaa mootummaa sana dura dhaabbachuu danda'u uummachuu gaafa danda'e waan mudate ni beekta. Yeroo sanatti waan harka isaanii irraa bahe, harka isaanii keessaa bahe gaafa isaan mudatu, yeroo gabaabaa keessatti duula guyyaa 15, duula ji'a 1, ji'a 2 jecha bobbaa waraanaan cabsuutti immoo tarkaanfachuutti dhufe jechuu waan gani. Sunis ta'uu hin dandeenye. Gaafa sunis ta'uu hin dandeenye argiteetta. Waraana Bilisummaa Oromoo demonize gochuu, baay'ee maqaa xureessuu, maqaa isaa gurraachessuu fi qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa baasuuf waan dalagamutu immoo dhalate jechuudha. Wanti sun immoo waan akkamiiti? Waraana Bilisummaa Oromootiin alaa waraana Shanee jedhanii diidatti tolfamee kan sabaaf sablammoota biyyittii keessa jiru irratti tarkaanfii fudhatu, amantii adda addaa biyyittii keessa jiru irratti tarkaanfii fudhatu, namoota bebbeekamoo fi hayyuu ta'an irratti tarkaanfii fudhatu, waan akkasii tolchuutu dhalatee jechuudha. Inni sun yeroo dheeraaf uummata ittiin rakkisuun illee yoo jiraate illee garuu ittiin milkaahamuu hin dandeenye. Gama sanaanis Waraana Bilisummaa Oromoo uummaticha galaana godhatee akka qurxummiitti keessa jiraate sana, qurxummii sana dhabamsiisuuf galaanicha gogsuu jedhaniillee sadarkaa sanaatti haasahamaa turame suni hin milkoofne. Imaammata akkaataa sanaanii namoonni hedduun, fakkeenyaaf abbootii gadaa Karrayyuufaa yeroo sana dhumatan yoo yaadatta ta'e, wanni kuni mootummumti kun ofuma isaa Shaneedhee namoota tolchee akkaataa kanaan dararaa akkasii biyyittii keessatti dhaqqabsiisaa jiraachuu namootuma isa waliin hojjetan irraati gaafa dhadhagahamuu jalqabu. Koree nageenyaa jedhamee namoonni akkaataa sana jalatti ijaaramanii nama ajjeesan akka jiru gaafa baramaa dhufu, kunis hojjechuu akka hin dandeenye gaafa argan, Shanee jedhanii ka Waraana Bilisummaa Oromoo fakkaatee Waraana Bilisummaa Oromoo onnee uummata Oromoo keessaa baasuu barbaadu gaafa hojjetamee galma gahuu dadhabu, gama sanaanis gaafa kufu, egaa adeemsa keessaa lolli kallattii gama Tigraay sunis dhalachuun dhufe, biyyittiin sammuu namaa keessatti kuftee turte qaamaanis lafarratti kufuutti gara deemuutti waan fidutu dhalatee ture jechuudha. Haala akkasii kana keessatti hogganoota silaa mormitootaati jedhaman hunda hidhuu, garii ajjeesuu, garii immoo adda qoqqooduu fi garii immoo abdii kutachiisanii siyaasa sana keessaa baasuun suni hundumti isaayyuu hojjechuu gaafa didu, Waraanni Bilisummaa Oromoos jabaatee cimee dhaabachuun gaafa dhufu, sanarra tarkaanfatamee lolli agartee kallattii gama Asaba argachuu qabna. Hulaa galaanaa nu barbaachisaa. Ololli siyaasaa, ololli adda addaa akkasiin dhalachuun immoo jalqabe. Inni kunis lafarratti hulaa galaanaa argachuu gara warra Somaaliyaa keessaa qoqqoodanii waa gochuurraa sunis milkaa'uu diduu, hanga gara Asab deemnee immoo humnaan argannaatti cehuutu ture. Haalli kuni Abiyyi akkaataa kanaan akka inni qoqqoodee bituu jiru, akkaataa kanaan akka inni mormitootas dhabamsaa jiru. Mormitoonni ka jedhamanii karaa nagaasaa ta'uu afaan qawween warri isa dura dhaabbachaa fi mootummaa isaa dura dhaabbachaa jiran gonkumaa walitti hin dhufani. Akka walitti hin dhufnes immoo sabaaf sablammoota constituency isaanii isaan bakka bu'an hunda walitti buusuu adeemuun sun hundumti gaafa warri kana dura dhaabbatu hubatee ilaalee walitti dhufuu jalqabutu immoo maaltu ta'ee waan jettu ilaallaa jechuudha. Walitti dhufeenyi akkasii, biyya tokko qabnaa, biyya kana keessatti yookaan nagaa buusnee waan irratti walii gallu walii gallee biyya tokko ijaarrannee waliin adeemu, yoommoo sun hin danda'amu ta'ee osoo waliin dhabiin karaa nagaatiin kallattii nu barbaachisurraa biyya mataa mataa keenyaa tolfannee, biyya tolfannummoo ollaa gaarii waliin taane akka jiraannutti walii galuutu nurra jira ka jedhamutu dhalatee jechuudha. Sanarra tarkaanfatee qabsoon bilisummaa Oromoos kadiidaa tumsa adda addaa warra biyyittii keessa jiran waliin godhaturra darbee immoo waloosaa gidduuttis wal ta'ee kallattii tokkittii tokkorra Abiy Ahmad siyaasa inni deemsisuu fi ayidooloojii, sila ayidooloojii inni qabuyyuu hin jiru, akkaataa inni itti biyya jigsuu deemu kana, biyya balleessuu deemu kana, sana keessatti immoo Oromoof Oromiyaa maqaa dhahatanii qilee nu buusuu jiran kana dura dhaabbachuu qabna ka jedhamee adeemu kun waan dhale qaba. Wanni sun maal dhale? Wanni suni taatee akkasii arguurraati Adda Bilisummaa Oromoo karaa nagaa qabsoo gaggeessina jedhanii biyya galanii waajjirri isaanii cufamee, namni itti du'ee, hooggansi du'ee, hooggansi itti hidhame, akka nama gartee kaleessa ol kaayyatee galtee siyaasaa yeroo barbaadu wayiif qopheeffate tokkotti hiikee gadi gadhiisuu tokkotu dhalatee jechuudha. Hiikee gadi gadhiisuun kun maal fide? Daangaan biyya keenyaa kanaan dura rakkoo agartee bara Tigreen yookaan TPLF aangoorra ture tuttuqqaan akkasii kakka'ee kakka'ee otoo hin furamiinis kan furames achumatti rarra'ee hafe kuni akkaataa itti ka'ee har'a ajandaa siyaasaa ta'uu danda'u galtee akkasii fi ammoo Adda Bilisummaa Oromoo keessatti namoonni beekanis waan kana irraa qooda fudhatanii hojjetan, garii ammoo fayyaalessummaa. By the way, as keessatti hoggansi Adda Bilisummaa Oromoo karaa nagaa hojii irra jiru waan kana quba qabuu fi mootummaa waliin hojjetu ni jira. Kanneen ammoo osoo hin beekiin karaa nagaa qabsoo gochuu ni dandeenya jedhaniituma qulqullummaan hojjetanis ni jiru. Akkaataa kanaan gaaffiin Sumaalee kun babal'ifannaa daangaa jedhamee ka'ee akka ka'u, yeroo ka'u immoo karaa Adda Bilisummaa Oromoo illee akka ajandaa ta'ee ka'aa jiru, gara Gullallee kanaa Habashoota of tuulummaa isaanii dandamachuu fi babal'ifannaa daangaa Sumaaleen gootu dandamachuuf Oromoo waa hojjechuu qabu jedhamee achirraan ajandaan kennameetiniin adeemutu jira. Ajandaan kuni Oromoon kallattii sanarra yaadee gaaffii ishee kallattii sirrii akka biyyaatti gaafatamaa jirtu, akka sabaatti gaafataa jirru, gaaffii sana immoo deebisuu kadide mootummaa abbaa irree Abiyyi harkaa qabu kan akka ta'e achirratti akka namni hin xiyyeeffanne waan tottolfametu dhufee jechuudha. Kana keessatti egaa walitti dhufeenyi qabsaa'otaa biyyittii keessa jiranii fi qabsoo bilisummaa Oromoo keessattis mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo sabatiinsa akka argatu kataasifame keessatti ajandaan akka inni hin tarkaanfanne dhalate, ajandaan gama sanaan akka dhufu tottolfametu jira. Ajandaan gama sanaan dhufu, fakkeenyaaf, yeroo darbe Shimallis waan haasa'e tokko yoo argiteetta ta'e, warra Sibaat Naggaa bobbaase jedha jechuudha. Sibaat Naggaa dura qabsoon bilisummaa Oromoo kan inni jiru. Qabsoon bilisummaa Oromoo gaaffiin mirgaa biyyaa Oromoof Oromiyaa deebii dhabuurraa kan ka'e shira bara 1991 warri har'a ka Shimallis jalatti miseensa ta'e OPDO tolche Sibahaat Faayyuu gaafasii warra kana ulee godhatee gaaffii biyyaa Oromiyaa deebii osoo ittiin kenniini waan fafakkeessiitiin bira darbuu gaafa hojjeteyyuu Addi Bilisummaa Oromoo dura dhaabbataadha ture. Isa duras gaaffii biyyaati harkaa qaba, gaaffii mirgaati harkaa qaba, mirga hiree murteeffannaatidha gaafata. Sibahaat faas loleera, Sibahaat faa waliinis loleera. Kun waan nama raaju tokko iyyuu hin qabu. Kun egaa akkaataa kanaanii akka gurra uummataa keessa buutuu fi akkatti ammoo warri kun biyya diigaa, warra diina biyya diigu waliin hojjeta jedhamtu tottolfsuu, tottolchuu fi warra kana dura immoo keessa dhaabbatee adda duree ni hirbaata rasaasaa ta'u tolfachuuf dubbiin Sumaalee kun taate jechuudha. Akkamittiin yoo jenne, dubbiin Sumaalee kun kan itti ka'u dubbii silaa Oromoo fi Sumaaleen daangaanuu gidduu isaaniitti saba isaan hin barbaachisne, seenaa yeroo dheeraa, ollummaa gaarii yeroo dheeraa waliin qabanii, yoo barbaachisaa ta'e sabni Sumaalee Awaashiin qaxxaamuree Adaamaa bira darbee dhufee Finfinnee gaala dheechifachuu danda'u ta'e dheechifatee deebi'uu danda'u. Oromoonis akkasuma haga kun daangaa Sumaaliyaatti, Sumaalee keessa darbee hanga daangaa Sumaaliyaatti gaaffii tokko malee socho'uu saba danda'u, saboota akkasiiti. Saboota akkasii kana gidduu isaaniitti daangaa sararuu qofaa osoo hin taane, daangaan sararame suniyyuu immoo rakkoo akka ta'utti galtee siyaasaaf dhimma bahuuf akka ta'uttidha kaafama. Kun yeroo ammaa kana maaliif kaafame? Yeroo ammaa kana inni itti kaafamee fi biyyattii keessatti walitti dhufeenyi sabaaf sablammootaa Akkasumas warra kana bakka bu'ee qabsoorra ka jiru ilmaan sabaa walitti dhufeenyi akkasii kun abjuu Abiy Ahmed, egaa haati kiyyaa nugusa torbaffaa taata naan jette, galmaan gahuuf tattaafatu sana, yeroo dheeraa fi barcuma aangoo siyaasaa irra turuuf taasisu sana jalatti raasuutu jira. Jalatti raasuu kana akkaataan itti walitti bu'iinsi dhalate, walitti bu'iinsa kana keessatti immoo warri qabsoo gaggeessu sabaaf sablammiin isaa yeroo walitti bu'u, innis saba isaa bakka bu'ee side ii akka qabatuu fi juuni waliin akkaataatti jiraannu waan walitti nu fidu common consensus hojjetachuu dandeenya yookaan ammoo ollaa gaarii ta'uu dandeenya. Kanaaf immoo dhiiga wal dhangalaasuun hin barbaachisu. Warra dhiiga akka wal dhangalaasu nu godhuu fi isa kana bara baraanii sababa godhatee ittiin akka sabni walitti dhufne godhu bakkaa kaasuu irratti walitti dhufne jedhame sana waan fashalsuttu hojjetamuu irratti jira. Egaa haala kanaanii uummanni Oromoo waan kana keessatti adda dureen akka inni miidhamaa ta'u. Miidhaa sana keessatti ammoo yoo argite, egaa naannoon Somaalee paartii badhaadhinaa Somaalee ka jedhamurraatiin alatti ka of dandahee gaaffii daangaa Oromiyaa keessatti babal'isuu qabnutu jira jedhee kaasu humni tokkoyyuu hin jiru. Humni tokkoyyuu hin jiru. Waanuma Abiyyi faa tolchanii fi mootummaan naannoo Sumaalee Abiyyi faa jala taa'ee paartii badhaadhinaa keessa taa'ee hojjetaa jiru. Waan addaa dhufe miti. Humni kuni waanuma harka Abiyyi fa'aatiin tolfame, paartii isaaniitiin tolfame. Waan kanaan uummanni Oromoo yeroo inni miidhaatti seenu waraanamu, waraansisanii ka'anii jaarsummaa immoo dhufuuf adeemu. Jaarsummaa dhufamu sana keessatti gaa dhaabni kamiyyuu, namni kamiyyuu kasii qaqqabu hin jiru. Ammas waan akkasii adeemsisuu jiran jechuudha. Dhimma daangaa Oromoo eessayyuu haa deemamu, paartii badhaadhinaa mootummaa naannoo Oromiyaatu beeka. Isatu wabii ta'uu danda'a waan jettu. Ishee kana kan barbaadamtu jechuudha. Ishee kana gurra uummataa keessa buusanii buusanii uummata erga miidhame immoo dhaabuu ni danda'u. Maaliif dhaabuu danda'u? Harka ofiitiin tolchan. Isaan irraati independent ta'e, of danda'ee gaaffii akkasii ka gaafataa jiru Sumaalee keessa hin jiru waan ta'eef. Warri kun yeroo barbaadanitti ni dhaabu. Gaafa dhaabanoo anatu siif jira, anatu siif qaqqabe. Ofii ajjeestee, ofii buqqisteetu ofii jaarsa taate immoo dhiyaatta. Ofii immoo nama isa baraare taateetu dhiyaatta. Akkasitu deemamaa jira. Akkaataa kanaan gaafa kana baraaranii wanti itti aanee dhufu, gaafa kana dhaabanii wanti itti aanee dhufu, natu siif jira. Ana malee hin qabdu. Wanni gurmuu wal gurmeessee anarratti anaan bakkaa kaasuuf tokkoome kuni siif hin qaqqabne, siif qaqqabuus hin danda'u. Ana qofaatu siif jira. Warra kan ammoo loluuf qophiitti hin jira. Loluuf ammoo dargaggeessa na barbaachisa. Gargaarsa uummataa na barbaachisa. Fedhii ofiisaa agartee barbaadu sana, aangoo barcuma siyaasaa irra turuu, walitti buusee walitti rukutee jiraachuu sana dhokfateetu fedhii biyyaatiin kabachiisa. Fedhii biyyaan kabachiisu kana keessatti gargaarsi keessan na barbaachisaa jedhee constituency Oromiyaa keessaa dhabee fi bakkoota biraarraa dhabe. Uummata Sumaaleetiinis akkasuma jedhaa jechuudha. Oromoon si balleessuuf, daangaa silaa qabaachuu qabdu si dhorkachuuf ennaan deemee sii lolee kan kana godhu mataarraa namuma tokko. Baqqaatii inni Oromoo fi Sumaaleedha jedhamee lamatti bahee paartiitiin taa'e malee. Kanan si oolchee bakka lachuurraayyuutii deeggarsa barbaadu. Sabni kun immoo bal'aa guddaa, lakkoofsa guddaa qaba. Rasaasa siichi itti dhufuu jiru ilmaan haadha hiyyeessaa itti hiriirsanii akka rasaasa qabbaneessitu laphee ishee dura dhaabdu gochuuf waan tolfame. Kanatu adeemuu jira biyyittii kana keessatti. Kanaaf egaa namni kuni waan har'a biyya keessatti ta'u ilaaluun dura uummata gaafa qabsoo isaarraa hatee, warraaqsa isaarraa hatee gara aangoo barcuma siyaasaa qabachuutti dhufu, short memory-aan jedhee gaafa jalqabe. Agartee, uummata arrabseetu aangoo akka qabate jechuudha namni kun. Short memory-aan egaa yoo ilaalle nama fageessee hin yaadne, Nama asuma yaadni isaa xiqqoo ta'e, kan kaleessaa hin yaadanne, ka'uma har'aa qofaa fi waanuma taatee amma taatu qofaa arguuf yaadatu akka jechuuti. Uummata akkasii jedheetiniin akkasitti yaadu kana, uummanni kun akkasii yaada jedhee namni yaadu kuni, waan kaleessa godhee fi jedhee uummati kun yaadatu, hin beeku, hin qaabatu jechuurraati waan barbaadee dalaguutti jira. Garuu uummanni biyyittii keessa jiru, keessumaa uummanni Oromoo, waan har'a Abiyyi waggaa 5, 6, 7 keessatti jedhu osoo hin taane, waan kaleessa otoo sirna gita bittaa fi cunqursaa jalattuu hin kufiin Oromoo waan keessa ture durdurii barreeffamaanuu miti, afaaniin waa walitti dabarsaa ture jira jechuudha. Osoo irraa hin hir'atiin, ittiin dabalamin, kufaatii gaafa Walloon kufurraa kaasee, lola gaafa achi keessa ture, dhumaatii ilmaan Oromoo irraa kaasee haga cabiinsa isa xumuraa gara Booranaatti Oromoon guutummaatti gabrummaa jalatti kufuuti, hagammoo deebi'ee falmachuu danda'u, hagammoo Addi Bilisummaa Oromoo dhalatee qabsoo Oromoo dhaalee sirna jaarmiyaa itti tolchee, haga har'a anaafsi ammoo qabsoon kun galma hin geenye jennee ofitti fudhannee dhaalmiyaa sana dabarsinee keessatti wareegama kaffalaa jirrutti, Oromoon taatee jirtu tokko lamaan ni yaadata, ni beekasi. Akka Abiyyi short memoryaan jedhu sanaa miti. Ammoo yeroo hundumaa wanti ittiin sabni kun miidhamu, waan qabsaa'e, waan itti dhiige, waan itti buqqa'e, waan itti hundumaa dhabee deege guduunfachuu dadhabuutu jira. Kanadha itti dhimma ba'e Abiyyi. Kanadha itti dhimma ba'e paartiin isaa jechuudha. Kanaaf haala akkasii kana keessatti warri aangootti dhufe kuni waan kaleessa jedhee fi akkaataatti qabsoo kanallee hate nama dagee, kunoo har'a abbaa qabsooti, nuti aarsaa adda addaatiinidha waan kana fuunee finne, kun immoo bifa kamiyyuu duuba hin deebi'u jedhanii yeroo dhaadatanii qaaniin tokkollee ija isaaniirraa hin mul'anne, kuni kanarraati madda. Uummata kana akkasitti ilaalu, short memoryaan jedhanii ilaaluu irraati madda jechuudha. Har'a warri kuni sibaatitu bobbaasee nutti erge, sibaatitu gargaara. Sibaatiin kaleessa beeki qabnee irraa, xumurree irraa, warri kuni hin jiru, injifannee irraa jedhanii, hiinee irra nuun jedhanii turan bari. Har'a akkamittiin gadi gadhiisaniitu sibaatiin nuutiin nu ijaara? Qabsoon bilisummaa Oromoo akkas dura sila kaase, akkuma sila jedhe, sibaat dura ture. Kanaaf jarri kun akkaataa kana wanti isaan hojjetaa jiranii har'a isa ati gaa waraanni bilisummaa Oromoos maalitti jira? Biyyittiinis haala akkamii keessa jirti? Wanti daangaa kunis maaliif amma ka'e jettee gaafattuuf, waraanni bilisummaa Oromoo waan hojjete, akkasumas qabsaa'onni adda addaa gaaffii adda addaa saboota isaanii bakka bu'anii qaban biyyittii keessa jiru walitti dhufee hojii hojjetamerraati wanni kun dhalate jechuudha. Gaafa wanti kun dhalatu kan hin banne akka immoo guddanne goone itti dhimma baanaa jedhan sanatu miscalculationiin sun dhufee dhufee sadarkaa ammaarra gahe jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo to'annaa isaaniin alatti of dandahee, sababa osoo hin ta'iin gaaffii sabaa sadarkaa deebisuu danda'utti of ijaaree qabsoo gaggeessuu irratti gaafa jabaataa dhufu, akkuma tartiibaan sila sii kaase, itti aanee waraanaan balleessuu, waraanaan balleessuunis gaafa dadhabamu maqaa balleessii warra hojjechuu danda'an tolchuu, sunis gaafa dadhabamu adduma bilisummaa Oromoo isa kaleessa waajjira isaa dhorkatanii, hoggana isaa ajjeesanii, garii immoo hidhaa turanii, kallattii isaanii agartee irraa akkaataa deemuu danda'utti tolchanii, gaaffiin Oromoo akka deebii argate wayii fakkeessanii, duula agartee kanaan duraa nutti duulamee fi har'as nutti duulamuuf jiru, warra kaabaa wajjiniin Oromoo dhaabbatee nutti duuluuf dhufu jira. Kanaaf Oromoon asirraan akkas haa deemu. Nutummoo kanaafi abbummaa itti qabaa jedhanii sana tolchuu, kana akkasittiin gadhiisu. Sunis egaa yoo argite gaafa ABO boonis akkasumas kanneen biroos walitti dhufanii duulli gaggeeffame tokko karaa miidiyaa, Abiyyillee egaa gadi ba'ee መደመርን በተግባር አሳዩ jecha, garuu fuulli isaa akka nama Barbaree gubduu harkaan qabee tuqeetti diimatee yeroo inni aariin irraa mul'atu argita. Maddabariin batagbaar haasaayyuun jecha ammoo homaayyuu waan wal isaan fakkeessu hin qabu. Wanni kun qilleensuma irratti hanga ta'etti waan sodaannu hin qabu immoo jecha. Waan sana immoo garuu deebi'ee akkaataatti dura dhaabbatu tolfachuuf immoo guyya 2 booddee waajjira Adda Bilisummaa Oromoo banee waajjirri baname kanatti akka hin xiyyeeffanne gochuuf waan tolfame. Ani akkasiin tolfame jechuudha. Kanaaf hojiin lafa irratti hojjetame diina afaan qawwee inni beeku waraanuurraa hanga sadarkaa gama siyaasaanis walitti dhufanii waan waloo tolfachuutti adeeme kan dhale. Mormituu inni biyya keessatti karaa nagaa warra qabsoo gaggeessanii guutummaa guutuutti balleessee dhabamsiisee adeemuu barbaade suni ta'uu hin dandeenye waan ta'eef hiikee gadhiisuu filate. Kun immoo maaliif ta'e? Waraana Bilisummaa Oromoo fi gariillee warra afaan qawween isa mormu kontirool godhee akka guutummaatti hin banne, akka immoo humna ta'anii hin jiraanne godhee ittiin warra kaan miidhuun sunis guutummaatti harkaa ba'uurraati. Kaardiin kun wal jalaa wal jalaa wal jalaa dhufaa jira. Kanaaf obboloota Sumaalee naannoo Oromiyaatti daangaa ta'anii jiranii akkasumas guutummaa biyyittii keessa Sumaalee jiru wanni dhaamuufi ani. Rakkoon daangaa Oromoo waliin qaban har'a Abiyyi jalatti gonkumaa furamuu hin danda'u. Boruu bakka namni kunii fi paartiin isaa biyya diigu hin jirre keessatti eenyuyyuu otoo gidduu hin seeniin furachuu ni danda'u. Kanaaf gidduu ofiitti walii waliin waan rarra'ee borullee kaardii biraa ta'ee harkifamee ittiin taphatamu kana furuun kan hin danda'amne dhiiga itti dhangala'uurra nama akkasittiin mataarra tataa'ee dhiiga akka dhangala'u godhu bakkaa kaasuu irratti xiyyeeffachuudha qabu jechuun barbaada jechuudha. Ejjennaan keenya akka dhaabaattis kana. Uummanni Oromoos ija banatee kana arguudha qaba. Tapha siyaasaa galtee ta'ee dhiiga dhangala'uu hin qabu. Deebbiin daangaa har'a Abiyyi jalatti deebi'uufiis hin jiru. Fakkeessiif waa jejjedhamee darbee garuu immoo rarra'eetu ta'a. Hundeerraa hin furamu, boru immoo kaardii biraa ta'ee akka harkifamuufidha. Itti dhimma bahama waan ta'eef nama akkasittiin manipuleet nu godhu. Nama akkasittiin gaaffii sabaa misuse godhu kana bakkaa kaasuu irratti hojii Addi Bilisummaa Oromoo, Waraanni Bilisummaa Oromoo qabsaa'ota biraa waliin illee ta'ee keessoo isaattis wal ta'ee hojjechaa jiruu fi amma mootummaa kana akkasittiin raasuu jalqabe kanaaf rifachiise kana hojjetamaa jiru irratti qooda fudhachuu sana bakkaa kaasuu irratti hojjechuudha qabna isa jedhu kaasuu barbaada jechuudha. Kanaafuu gabaabaamatti haalli biyyi kun keessa jirtu kan kaleessaarraa abidda ta'ee giimii abiddaa kaleessa dibame har'a faca'ee boba'uu jalqaberraa ka hafe waan addaa hin jiru. Dinagdeen kufuun, biyyi waraana keessaa bahuu dadhabuun fedhii paartii siyaasa biyya bulchaa jiruuti waan ta'eef kana durammoo dhaabbachuu qabna jennee asirratti walii galuu jalqabuun hojii hojjetame. Sabni kana fudhachuudha qaba. Diinni ammatti harkaa nu qabu nu ajjeesaa jiru guutummaa guutuutti baanee galuu akka dadhabnu nu taasise. Saba hundumaayyuu Abiy Ahmedii fi mootummaa isaati. Kana bakkaa kaasnee kaanee biyya akka feenetti ijaarrachuu dandeenyu tolfachuuf hojiin hojjetamaa jiru kuni hojii eebbifamaa malee hojii diinummaa miti. Abaluutu bobbaase, abaluutu. Uummatoonni kun Itoophiyaa keessa jiru beeki. Itoophiyaa bushinaa, Oromoon biyya diigayyuutii, Waraanni Bilisummaa Oromoo biyya fottoksayyuutii jedhamaa hin turre. Yoo akkasitti walitti dhufnee biyya nama biyya keenya keessa jiru waliin mari'anne biyya waliin qabaannu ijaarrachuu hin taane yoo ta'e immoo ollaa gaarii waliin ta'uu fi dhiigni otoo hin dhangala'in mari'achuu qabna yoo jenne kun akkamitti diinummaa ta'a? Kanaa jechuun uummanni Oromoos sabaaf sablammoonni biraa biyyittii keessa jiranis ka ilaaluu qaban. Daangaa irrattis lolli amma ka'eera jedhamuu fi dhiigni akka dhangala'amu dibbeen aanamaa jiru sabni lachuu jiru akkasittiin ilaalee ejjennaa waraana bilisummaa Oromoos kana ta'uu hubatee walitti garagalee dhiiga wal dhangalaasee daangaa inni sararatee xumurachuu danda'u Abiyyi jalatti hin jiru waan ta'eef nama sana bakkaa kaasuu as garagaluudha qaba. Kana haalli amma biyyi keessa jirtu. Lolli ammaa galaana argachuu qabna jedhamee adeemuu jirus akka galaana hin arganne conspiracy meeqaan meeqa kanaan dura ta'e akkuma jiru ta'e land locked taatee kana akkaataan itti qarqara galaanaatti baatee argachuu dandeessu seera idil addunyaa hedduutu jira. Kanaan argachuun hin danda'ama. Dhiigni dhangala'u gama kanaan jiru. Asirraanis dargaggoota sabaaf sablammittii keessa jiran biyyittii keessaa guuranii irbaata rasaasaa gochuuf qopheessuu keessattis hirmaachuun hin barbaachisu. Gaaffiin karaa nagaa akka hin deebine Abiyyi barbaadu haga Tanzaaniyaas deemnee ka argine waraanni bilisummaa Oromoos ka Asmaraarraa dhufes ka asii biyya keessatti lolaa ture gales akka inni gaaffii sana keessatti qooda fudhatee deebiin sirriin hin kennamne ka taasifame hundumti isaas akkasitti waliin dhahanii bulchuu malee ayidooloojii ka dinagdee, ka waraanaa, ka siyaasaa, ka foreign policy waan irra dhaabbatanii hojjetan tokko kan hin qabne hunkuranii waliin dhahanii buluu qofaa waan ta'eef kana fudhachuun qabu uummanni biyyittii keessa jiru. Waliin ta'ee waa'ee hegeree biyyittii yookaan ollummaa gaarii waliin qabaachuu mirga hiree murteeffannaa isaa tolfachuu danda'a. Wanni kun hin taaneef immoo hin jiru. Kanaaf iyyuu gama Sumaaleetiinis haa ta'u lolli amma dibbeen dhaanamaa jiruufis sabaaf sablammitti biyyittii keessa jiru tokkoyyuu hin laallatu. Wanni isa laallatuu fi diinni guddaan dhagaa baxxee ta'ee irra jiru mootummaa abbaa irree amma Abiyyi harkaa qabu kana jechuun barbaada. Haalli amma jiru burjaajii ta'uu hin qabu. Waan afaan nama faajjechisus jiraachuu tokkoyyuu hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo akka odeessani egaa waggaa meeqa odeessaama jirru amma xumurreerraa funaanaa jirraa borummoo xumuraa jirraa iftaan immoo funaanaa jirraa wanni kun akkasii akkasii kun waan irraa odeessituyyuu hin qabdu sana gochaan lafarratti waan jiru mul'ataama waan hojjennu beekna waan hojjechaa jirrus inuma beekna boru waan dhalatus inuma tilmaamnas inuma beeknas jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo har'a inni isaanii maqaa maqaatiin tolchanii ittiin maqaa nu xureessuuf goggodhanis homaa hojii isaa akka barbaadametti hojjechuu dhabuurraa yaa'ee galuuma jira. Dirree qulqullaa'ee sabatiinsi keessatti dhaabbate dagaagee wal ta'e guutummaa hayyoota Oromoo eessayyuu dabalatee namni mootummaan kun mootummaa Oromootii miti jedhee dhaabbatu hundi karaa karaa fiiguurrallee asii achi qircamee qirchaaroo ta'ee eenyu waliin halagaa waliinis akkaataatti dhaabbatu irratti otoo waliin harcaasii wal ta'ee dhaabbachuu tolfateera waan ta'eef hojiin hojjetame hundumti isaa bareeda. Waraanuurraa haga siyaasaatti, haga dinagdeetti, haga dippiloomaasiitti wanti hojjetame bareedaama waan ta'eef kanaafuu dhiiga dhangala'uu Abiyyiif osoo hin taane dhiiga dhangala'uu bilisummaa fi warra sanaaf lolu jalatti hiriirame akka adeemamu dhaammannoo kiyya. Egaa gabaabaamatti haalli jiru kana fakkaata jaaldaandii yoo dheeressuu baasne fayyaa ta'e. Ayyee galatoomaa gaaffii xumuraa tarii wanni yeroo tokko tokko miidiyaa irraa dubbatamu fi haalli waraanni bilisummaa Oromoo ABO-WBOn irra jiru yeroo wal adda ta'etu jira. Keessumaa waraanni bilisummaa Oromoo gama dirree irrattis sadarkaa idil addunyaattis dippiloomaasiidhaanis hojiin waraanaa hojjetamu olaanaa ta'uu siyaasaa hojjetamu olaanaa ta'uu argaa jirra. Mariif haala inni abbummaadhaan qabsoo Oromoo fuudhee deemaa jiruu fi dhimma Itoophiyaa irratti qaamolee garaagaraa waliin waan ilaalu dedeemu tokko tokko mul'ataa ture. Kana keessatti yeroo dhaabni keenyaa ilaalcha isaa akka geeddaretti kakaasantu jira. Mee fedhii hawaasaatiin ala qabsoon Oromoo akeekaaf kaayyoo ishee qabattee socho'aa turte wanni osoo hin beekamin dhaabichi geeddaru yookiin sharafu jira. Waan itti deemu waan haala PP loluu keessatti waan dhalachuu malu keessatti uummannis immoo waraana bilisummaa Oromoo humneessee bira dhaabbatee bu'aa Qabsoo kana guduunfee bu'aa argatu tikfachuu danda'uttis maal gochuu qaba ka jedhu yaada gabaabaa osoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota uummata bal'aatiif kaastanii carraa kanaanii fudhadhaa. Waraanni bilisummaa Oromoo akeekaa fi kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo ganamaa sana tulluurratti ilaaluu, bakka silaa tulluurra jirtu sana immoo bira gahuu waan jijjiirrate hin qabu. Akkaataatti akeekaaf kaayyoo isilaa tulluu fiinxee sanarra bahuu qabdu, iddoo sana jennee akeekkannee kaane, abbootiin keenya kaleessa akeekkatanii ka'anii sana akkaataatti argannuuf bira geenyu daandii adda addaarraa adeemsa adda addaa deemuudha dandeenya. Garuu fiinxeema sanarra dhabaanaa jechuudha. Bakka akeekkatamte sana dhageenya jechuudha. Sunumaafuu warra akkasii deebbiin kenninullee guddoon hin jiru. Uummanni keenya nu beeka. Uummanni keenya kan nu beeku immoo 2018 haalli uummatichumti ofiisaayyuu osoo du'aa jiru, dhiiga isaa dhangala'eefu, gaaffiin isaa otoo hin deebi'inu, gaaf burjaajiin dhalate, machiin sun dhalateeyyuu, biyyittii keessatti, impaayeritti biyya Itoophiyaa kana keessatti Oromoos dabalatee saboonni biraa, dhaabni, namni dhuunfaan tokkollee osoo hin hafiini, gaafa machiin sun ture tokkittiin dhaabbatee gaaffiin bu'uuraa biyyittii kana keessatti deebiin arganne jedhe Waraana Bilisummaa Oromooti jechuudha. Namni kana sobde naan jedhu jiru. Seenaa kun ragaa. Tokkittiin dhaabbatee wanni ilaalamuudha qaba. Deebiin biyyittii keessatti barbaadamu hin argamne, gaaffiin silaa deebii argachuu qabu hin deebine. Akkanumaan miira qofaan oofamanii deemuun hegeree boruu dhiiga hamaa dhangala'uutti nu geessutu dhalata jedhu sana ka akeeke Waraana Bilisummaa Oromoo. Har'a yeroo akkasii kana keessatti gaaffii Oromoo wanni nu sharafsiisu hin jiru jechuudha. Oromoon akka sabaatti gaafa gaaffii ofii sharafee, silaa adeemsa deemee bakka gahuu qabu osoo hin gahiin karaa irratti dhaabbatee dhiichise ragadeeyyuu, nuun nun quubsine, hin fudhanne. Gaaffiin sabaa kaleessa ABO'n nu barsiise, ABO'n nu barsiise, warri itti wareegame, warri itti dhabame suni waan akeekkate sana, warri hiriyaa isaanii ta'ee carraa garuu argate immoo nu hooggane hafellee, gaafa deebiillee argateera akkanatti argatellee osoo hin jedhiin callifamee galame iyyuu, gaaffii sabaatu sharafame, galma hin geenye jenneetu falmaa hadhooftuu daa'ima kichuu haga har'aa itti gabbarru, wareegama sanallee kafaluuf qophii taane, osoo hin sodaatiin keessa dhaabbanne. Qobaa hafne, firrii fi diinni halagaan dhakaa nutti darbate, keessatti hafne iyyuu ejjennaan keenya hin jijjiiramne jechuudha. Har'as waan jijjiiramu tokko iyyuu hin qabu. Uummanni keenyi amantaadha nurraa qaba. Garuu fiintee bakka silaa barbaadnu sana akeekkannee kaanee dhaqqabuuf adeemsa daandii hedduu irra deemuu nu barbaachisu hundumaa, mootummaa kana bakkaa kaasuuf adeemnu ni deemna jechuudha. Isaaniif hojjetee wanni nuuf hin hojjenne jiru. Warri kaleessa isaan tolchee har'a yoo waliin nuti qabsoo gaggeessine isaaniin bakkaa kaasne, cubbuun ni qabus tokkoyyuu hin jiru, yakkis hin jiru jechuudha. Bakkaa isaan kaasuuf barbaadame ammoo warri kuni hattoota siyaasaa, hattoota warraaqsaa qabsoo bilisummaa sabootaa hatanii bakka sana taa'ani, ayidooloojii homaatuu hin qabne, bu'uureffamuu dhaabbata kaleessa dhaabatanii bu'uureffaman irratti illee sagantaa akkanaa bu'uureffamne jedhanii heeraaf seera sagantaa siyaasaa illee hin qabne, namni tolchee ulee godhee baatirii ta'anii biyyatti daba fidanii, isaan akkasiitu har'a achi taa'ee dhiiga namaa wal dhangalaasisa waan ta'eef bakkaa ka'uun dirqama. Balballi rakkinaa hundumtuu kan inni cufamuu danda'uu fi balballi gara dimokiraasii, wal qixxummaa, nagaa, wal kabajaa gara misoomaatti tarkaanfachuu danda'amu warri kun gufuun kun yoo bakkaa ka'anii jenneetu hojjechuu jirra waan ta'eef, uummanni Oromoof uummattoonni Itoophiyaa biyyattii keessa jiran hundumtiyyuu kallattii amma adeemamaa jiruuf walitti dhufeenya amma adeemamaa jiru deeggaree, waliin dhaabbatee, dhagaa qabu hundumaa walitti darbachuu dhiisee, qabsaa'ota isaatti darbachuu dhiisee, gara PP'tti darbachuu qofaatu nu baasa. Kanaaf uummanni illee kanadha gochuu qaba. Warri qabsoo bilisummaa Oromoo sharaftanii nuun jedhu akkatti jedhu iyyuu hin qabu, itti qaana'uudha qaba jechuudha. Qabsoo bilisummaa Oromoo too sharafuu dandeenya ta'ee, yeroo adda addaatti gaaffiin sabaa deebi'eera. Gaaffiin sabaa kana Gaaffiin Oromooyyuu kanan caaltu hammanumaa gaafa jedhamee carraan adda addaa jirutti fudhachuu dandeenya turre. Wanni dhiiga akka dhangalaanu, lafee akka cabnu, lubbuu akka dhabnu nu taasisu, lakkoofsa wareegamtoota keenyaa wanni nu baay'isiisu hin jiru. Kanaaf har'as waan qabannee kaanetu galma hin geenye, kanaaf qabsoorra jirra. Akka galma gahuuf immoo tumsa barbaachisu kamuu eenyu waliinuu goonee ni hojjenna. Diinni sabaaf sablammii biyyittii keessaa, diinni Oromoo inni guddaa hamaan immoo keessumaa kan maqaa isaa dhahatee Oromoollee saboota biraa biratti baala gizee jechisiisee otoo du'uu, osoo godaanuu, buqqa'uu, osoo waan nyaatee buluu dhabuu, beela namni tolcheen dararamuu, akkaataa kanaan Oromoollee Oromoof hin dhaabbanne, Oromoon immoo saboota biraa waliin illee akka nagaan hin jiraanne, baala gizeettiin jedhamee ajjeefamu taasifame. Diinni diina hundumaa caalu diina isa kana waan ta'eef kanarratti xiyyaafachuutu nurra jiraata. Qabsoo kaleessa butamee fudhatame sana iggitiitti goonee bakkatti deebisnee, qabsoo sabni ofiisaa tolfatee mirga hiree murteeffannaa ofiisaa biyyittii keessa jiraachuu moo biyyittii keessaa bahee ala jiraachuu isa barbaachisaa. Sabichi dhiibbaa kamuutiin alatti, dhiibbaa siyaasaa, waraanaa, dhiibbaa bifa kamiituu alatti ofiisaa of danda'ee waan isa barbaachisu irratti illee oriented ta'ee achi booddee mirga hiree murteeffannaa isaa akka murteeffatu tolchuutti qabsoo deemu waan ta'eef wanni sharafnuufi tokkolleen hin jiru. Eenyu waliin immoo garuu tumsa godhannee hojjechuun mirgallee dirqamallee. Kanaaf burjaajiin uumamuu danda'u tokkoyyuu hin jiru. Burjaajiin uumamu yoo jiraate diinarraa dhufaa, diina keerraa immoo wanni ati eegdu tokkoyyuu immoo hin jiru jechuudha. Kanuma jechuu barbaada, jaalakiyya. Baay'ee galatooma. Egaan dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo, kan isin dhaggeeffachaa hordofaa turtanii haasaa ajajaa olaanaa ABO Jaalmarroo Dirribaa toora irratti argamuudhaan haala yeroo impaayerattii keessatti deemaa jiru, ga'umsa yookaan immoo sochii waraana bilisummaa Oromoo dirreerraa fi idil addunyaa irratti gama siyaasaa fi dippiloomaasiin taasisaa jiru, olola garaagaraa PP'n deemsaa turee fi PP'n aangoorra turuudhaa fi wantoota garaagaraa raawwachaa jiru, keessumaa tuttuqaa gama daangaatiin gama Sumaaleetiin Oromoo irratti xiyyeeffatee geggeessuu, ajandaa jijjiiruu ilaalchisee wantoota bal'aa nuu kaasanii, uummanni Oromoos kana hubachuudhaanii humna isaa, beekumsa isaa, maallaqa isaa kamiyyuu PP dhaaf aarsaa godhee waan hin mallee qabeenya aga lubbuu isaa gatii baasuuf hin dandeenye baasee PP tiksuu irraa of qusatee, gama kamiiniyyuu humna isaa kan ta'e egeree isaa tiksituu isaa, Oromiyaa bilisummaa walabummaa isaatiif wabii kan ta'e waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbachuu qabaa akka jedhu dhaamsa kaasuudhaani, ejjennoon qabsoo bilisummaa Oromoodhaa bakkuma sana bakka sana deemuudhaaf immoo kallattii adda addaatiin sochoone galma sana bira gahuu qabnaa. Kanaaf immoo kutannee hojjechaa jirra. Kanan jijjiirre, kanaaf ragaa hedduu qabnaa. Diinarraa immoo waan eenyu hin qabnu. Tokkummaan Oromoo jabaatee galma gahiinsa kaayyoo fi akeeka ganamaa sanaatii fi murteessaadha akka jedhu, duula keenya PP amma kiiloo 4 taa'ee uummata keenya dararaa jiru irratti haa taasisnuun dhaamsa waliigalaa ajajaa olaanaa Baawoboo Jaalmarroon taasisanidha. Isin keessummeessuun kan isin waliin ture ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin ani Daandii Elamootii. Jaalmarroo, toora irratti argamtanii yaada bal'aa haala qabsoo Oromoo impaayerittiin keessa jirtuu fi waliigalatti sochiin qabsoo bilisummaa Oromoo fi humna Oromoo mooraa kamiyyuu keessa jiru, akkasumas humna Itoophiyaa keessa socho'anii PP irratti karaa nagaas ta'ee haalota garaa garaatiin aangoo irraa kaasuu socho'an ilaalchisuudhaan, qabsoon Oromoo amma jirtu immoo maal fakkaachuu qabdi, akkamiin socho'uu qabdi kan jedhu irratti yaadanuu qooddanii fi maqaa dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya akkasumas uummata Oromoo bal'aan dhaggeeffataaf daawwachaa jiraniin guddoo galatoomaa isiniin jedha. Ayyee, sinis fayyaa ta'aa, fayyaa ta'etis, jaaldaandii, galatoomi. Ayyee, galatooma.